Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya qaalii. Ashama harka fuunee hordoftootaaf jaalatamtoota obboleeyyan kiyya qaalii. Guyyaa arraan tanaa biyya seena qabeettii nama seenaa hojjetu, nama seenaa hojjetee beeku, nama gaarii fi jabaa namaa wajjin argama. Maaliifiin umaree keenya hojii argame? Maaliifiin obboleettii tiyya? Fatiyaa akkasumattis Biiftuu akkasumattis Misiraa waliin taanee maaltu asitti akka argamnu nu godhe? Sagantaa addaati arraan dargaggeessuuf deemna. Sagantaan kunis obboleessa keenya jabaa keenya kan yeroo ammaan tanaa qabnu kan seenatti illee jaarraa abbaa gadaa fidee reefka isaa xiyyaaraan fidee biyyatti awwaale obboleessa keenya Yaadataa Junaydiidhaaf sagantaa addaa addaa qopheessine. Sagantaan kun sapiraayizii ajaa'ibaati. Obboleessa keenya jabaa keenya kan walaloon isaa akka malee namatti toluun beekamtu dhaloota dhalootatti dabarsuun kan beekamu Umareetu walaloo tana barreesse. Obboleettii teenyaatu yaada kana fidee obboleessa kiyya gammachiisuun qaba. Yaadataa Junaydii nama seenaati, nama seenaa hojjetee beeku, nama jireenya isaa guutuu keessatti ummata Oromootiif jiraatu. Yaadataa jechuun baay'ee waa'ee isaa yeroon dubbadhu. Hiriyoota isaa hoteela guddaa itti afeeraati ifiif as dhufee ganda kanatti nyaata nyaataa beeka. Nama if qabuudhaan jiraatu nama jabaa akkanaa qabaachuu keenyaaf seenaan takka seenaan isaa bifa walleetiinis isaa dalagamu garee yeroo jalqabaatiif ija kiyyaatiin arge. Wallee ajaa'ibaa. Anniin boo'e ganama gizee na dhageessaa walleen dhageeffadhu ni beekta. Garuu yeroo jalqabaatiif wallee tana gareetiin qooda elloo wallee keessatti qooda akkana namaa kaa'uun ni jirti je'eetiin ajaa'iba ta'e beekaa abbaleeyyan. Wallee tana gizeen see dhageeffadhu miira ajaa'ibaatu na dhaga'ame. Amma mee abbaa wallee tana barreesseer wallee tana gadhiisuuf deema jaanii isattiin dabarsaa obboleessa keenyaa fi gaarii kabajamaa obbo Umaree biratti argama gaa nama guddaa bira dura haasa'uun dhiifama nu godhaa gaa. Abshir. Abshir. Anillee nakkin itti dhufe naa fi isiin tuni obboleeyyanii obboleeyyan lamaatu addaan nu dhale Shamshii Adamii fi Yusuf Adam. Akkana goota fi abbaa dhaaleeffata. Goota fi abbaa kabaja. Goota fi abbaa ol qabata. Nama harka qalleeyyii nu gargaaru. Ka manneen barnootaa nu jaaru. Ka uummanni keenya hoggaa buqqa'e nyaataan nu dhaqqabu. Artii danuu tana keessaa nama tokko. Ka isa kana maqaa naa dha'u dhabeetiin garaan kun na oowwuu jira. Yaa umaree keenya koottu holqaa na baasii jetteetiin dhufe akkasi fatihaa teenya irralleen turree guyyuma lama waan kana jajjenne alhamdulillahi gaaraan tana asumaanuu Yaadataa Juneediitiinis wal barnoota gaarii goota keenya qaalii keenya ijoo teenya qaroo teenya waan barbaachisu hanga lubbuutti si wajjin jirra abshiiriin sin jaa ammoo tan na kakaaftee bakkaan jiru osoo na dhukkubu na fidde Fatiyaa Yusuf Adam ta'uu gadi hin qabadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleettiin teenya Fatiyaan yeroo hedduu duba gartee gaaroommina yaadataatis waa hedduu nutti himaa turte. Utinis waa'ee isii yeroo waa'ee isaa yeroo dubbattu miira keessa nu galchiti. Hedduu nama gaaroommina isaa gaaroommina isaa yeroo dubbattu miira keessa nu galchuu keessa kuttee dhugaa inninis gochuma isaa irratti sii galeemi tana duraas miiruma keessa galla eega isiin nutti himaa oolte. Dhugaa jirtu hubanne nu yaadachiiftee fazakkir nu goote. Mee Fatiyaa teenya mee yaada kana godhuudhaaf maaltu si kakaase? Na kakaase yaada kana nuti gizee hedduu hoggaa namni keenya addunyaarraa galee eega du'e booda nama keenya hayyuu keenyaas dhaadheessina. Namni kun jechuun nama kafana nu qabee hayyuu keenya nama taraa duraatiif gaara galee waa hedduu nurratti rakkate jaarraa abbaa gadaa nu galchuudhaan yeroo oowwituu Tigree keessa san boodaas adeera keenya Alii Birraa dhukkubsachiisee ilaa awwaalcha bira jiraachuun san malee hojiin hisaabamteen dhumne ta inni hojjete hedduudha. Tanaa sanii jechuu hin dandeenyu. Tanaafuu ani namuma takka ka artiidhaan Nama kanaaf qooda kaa'u dhabee mee maal haa godhu je'eetiin guyyaa 15 immoo akkana itti yaadee waan kana yaa obboleessa kiyyaa waan akkanaatii garaa na dhukkubsee mucaan kun numa hojjetaa waa hedduu dalagaa namni kun hayyuu keenyaa beekaa keenyaa nama keenya bira dhaabbatu guyyaa Oromoon baqattuus asan marreessa dhaqee nama gargaarerraa taraa duraatiif amata 6 dura mee maaliin godhuu qabaa je'eetiin obboleessa kiyya mee tana kulkaana baasi je'ee umaree keenya yaame xiqqoo na dhukkuba je'ee aboo rabbii jecha koottu inshaallah rabbi si haa afiyu waan kana naa dalagiin je'een tanaaf hin dalage waan kana. Yaadannoo Wanni dalagame kun maali? Wanni dalagame tuni bifa walalootiin hujuma yaadataati jechuudha. Gabaabdutti hujii inni hojjete walaloonni ka ibsine obboleessi kiyya ibse odoo dhukkubsatuu dhufeeti waan kana dalagee haa galatoomu yaa ilma adaadaatii yaa koottuu na gargaariin je'een. Kulkaana baasii nama hedduu isa cina jira nama isa waa'ee isaa kana kaasuun dhabee sanii na dhukkubseen je'eni naa dhufe inni isaa galatoomu obboleessi kiyya. Geenyaan taa'uun qabuu jettee kan Harargee keessa turte dheena kana kan waan hunda fixattee jirtuuf duuba deebitee dhufte sagantuma kanaaf dhufte ganama kana gisee dhageessu wayi miira isiin keessa galte garaatiin ture mee biiftuu teenya sagantaa kanarratti affeeramuu keetiif maaliif affeeramte maaltu si dhaga'ame? Galatooma sagantaa kanarratti affeeramuu kiyyaaf hedduu gammachuun qabaa warri na affeertanillee galatooma akkasuma artistii keenya jaalatamaaf kabajamaa goota gama amantiitiinis yoo dhufe habash qarcam jechaa uummata mataa dhahuu ture namni hin beekne hin jirtanii Umaree Alii dhugaa dubbachuuf har'aan tana waan hojii inni hojjete tana hedduun itti gammadee bakkaan seenuun dhabee ganama oguun na dhageessisu hedduun irraa gammadee akkuma inni jajjabaa fi osoo jiruutti kafaarfatanii kajabeeffatanilleedha. Dhugaa Umaree Alii amma durallee hojii isa boonsitu hojjetee jira. Ka'arraa anaaf daranii dhugaa dubbachuuf asitti naaf yeroo keessaniifis galatooma. Akkasuma Fatiyaan illeen dubartii jabduu dubartii dhiira caaltu an dubartii akka isiin argine dhugaa dubbachuu fi Fatiyaa galatoomiin jaanii bakka tiyya buutanii Oromoon marti naa galatoomfadhaa duuba. As biratti wanni dubbachuu barbaadu dubbiin naa dhufe mariin isaa naa gaafirraa hin buqqaasa. Wanni jechuu barbaade yaadataan abbaa kiyyaan naa hime jalqaba seenaa isaatirraa eegale. Gaafa jaarraan abbaa gadaa awwaalamu caataraa na bira dhaabbachaa ture. Miiraan of dhaabbachuu dadhabee jee salaata irra gisee salaatu boo'isaadha. Garaan dadhabee eega gaafsan Oromoof boo'e ammallee boo'u jira. Qabeenya isaatiin takka duuba hin deebine hawaasa gargaaraa jira. Garuu goota yeroo du'e faarsuu osoo hin taane goota lubbuun jiru goota goota caalu goota goota awwaaluun maqaa itti godhu alloo daawwee irratti isa kana du'aa godhee fankaan yeroo dheeraadhaaf yaadataa jechuudha. Gaafa alloo daawwee iyyinee baatii waggaa 2 ol iyyinee onlaayinii irratti maallaqa ollaansasii walii guuruu dadhabnee ollaansasiitis galmaan ga'uu dadhabnee namoota gamanaan feemasoonni jiru irra dadhabnee Oromoo teenya hanga dandeenyu kadhannee kan nu gargaaris jira beekta. Garuu inni jecha tokko quuqaa nurraa buqqaase anaa jira maqaa isiitiin ammaan booda waliin kadhatina nutu waan hunda fixeetiin jira jechuudha. Nama akkanaa qabna nama duboo gartee qaawwa keenya cufuu danda'u. Nama baalaansi godhuu danda'u jireenya rakkataa keenya artistoota keenya jajjabeessuun beekamu gamanumaa wanni jechuu barbaade ammallee hojii bareedduutti jirta. Namoota jajjabaa akka obboleessa keenya abbaa keenya umaree keenya namoota hedduu jajjaboota keenya kana hunda hedduu si jaalatan si duuba jiran waan lubburraa si fadhan si duuba jirra anis akka nama tokkotti obboleettiin teenyaas si duuba jirti si duuba namoota hanga dandeenyu si duuba jirra. Ansi duuba tanaawutti naman si cinaa jirra namni nama duuba jiru yoo ati qoftee si qabuun hin danda'u koma si cinaa jiru kanaatu suma hojii allayyaa seenoo allayyaa dhufte si cinaa jirraan jechuu barbaade. Umaree eebba mee dhumarratti tiktokara teenya misiraanis Hararirraa kaatee galgala sa'aa sadiin deemtee as dhufte sagantaa kanaaf. Mee isiinis waan itti dhagahame gamanumaan. Wallahi hedduu takka galatoomaadha asirratti argamu kiyyaaf hedduun gammadee waan takka illee wallahi waan hin jiru qabu gammachuu guddoo na dhaga'amee gammachuu tanallee hedduu fatee gammadde tana obboleettii ta'e qaalii isii tanaa hedduu takka wallahi gochuma isin gootee akkana wallahi gammachuu waan hin jee ibsuu hin beeku asumaanuu asirratti argamu kiyyaaf galatoomaan isin himsaa kanumaa qaba. Galatoomaa. Fiti. Hayyee gaamee wallee arraan tana yaa artisti keenya jaalatamaaf kabajamaa Umaree Aliitii fi obboleettii teenya qaalii Fatihaan wal duraa duubaan ta'anii wal mariin wallee hojjetan kana xiqqoo gurraan nu ga'a ni dhageenya nutis. Dhaabbanne seenaa muraasaanii dhoysu.